Yaa Rabbii kiyya. Ilma Oromoo tiyya karaa irraa fuudhee mana geessees kunoo gibbii na qollafatanii uummanni jaarsa jaartiidhaan ulaana cufanii na biraa deemanii halkan na dhufanii yaa Isaa keessan jira. Haala suukanneessaa keessa kana naqe birraa fi asaanti eessa jirtan? Kunoo an bakkaan jiru if hin beeku qabameetiin haala suukanneessaa keessa jira. Yaadni isaanii maallaqa buusii naan jechuu barbaadanii jaartiin isaa intala tana isaa fiddee an nama taate hin beeku saniif nuti wanni mana kireessinee baadiyyaa keessa teenyuuf dalagaadha maallaqa buufachuu qabdii jetteeti jaarsa natti nu jirti jettee. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya magaalaa sanaa seenuun ni jabaata gaa'e miilaanin karaa deemaa jira osoon deemuutti aduun natti dhiitee karaa kanatti Keellaa gurguddaa magaalaa tana jira as seenuu waan hin dandeenyeef miilaaniin gaara keessa cabsee magaalaa sanaa seenu jira du'aayin na bira dhaabbadhaadha. Iftuu maallaqa 5000 buusinaan jaanii uummanni na dararaa jiranii na quba qabaadhaa jettee viidiyoo takka kalee martee gad dhiifte. Baadiyyaa bilbila shaaran qabu achittiin gad deebi'ee achirraa ammaan tana har'aan dhufee faaxeen na dura beetiin jiran jettee ani gara sanaatiin deemaa na faana turaa na hordofaa hordoftoota kiyya. Dubbiin jabduun gaara gara sanaa na deebisuu deemtu dubbii diinee uyyaatii fi dubbii Birraa Orrooti. Birraa Orrootii fi Diineen iftuu obboleettii teenya jedhanii gaggeessan dhugaadhaa hin balleessine obboleettii fi gaggeessuun haa dalagattu haa faayidotu jaarsaatti roorrisettanii eega gaggeessitan maaliif dallaala itti kennitan irratti bilbiltanii eessa geette akkam gootee mitiyyoo teenya omaannee ximoonnee jettanii gaafachuu dhabdanii namni fi akkanuma ol godhaa'ee obboleeyyan kiyya nafaana turaa hordoftoota fi kabajamtoota kiyya wanni isaan dalagan kun waan akkana saniifin sanaa deebi'u deemaa nafaana turaa hordoftoota fi kabajamtoota. Amna makiinaadhaan amna za'aa lamaa deemee miilaan bu'ee deemaa jira nafaana turaadha karaan amma deemaa jiru kun karaa makiinaa qarqara baadiyyaa keessa miilaan itti hojjechaa jira du'aa naa godhaa hordoftoota fi kabajamtoota kiyya makiinaa yoon koree beektaa na buusanii saniifuu uummanni amma dura mattaawqaa kiyyan harkaa fuudhanii ciranii bilbila kiyyan harkaa fuudhanii maallaqaan baafadhee nafaana tura du'aa naa godhaa hordoftoota fi kabajamtoota kiyya. Akkasitiin gaa hordoftoota fi kabajamtoota kiyya hoteela faatee teenya itti dhiisee deeme san dhufeetiin kunoo na dura baatee isiilleen baate naan jedhanii Anis karaa sanaatiin deema deemaa du'aa naa godha. Makiinaan eeggadha gaama makiinaan barbaade jedhan anis karaa irra deemaa jira. Hoteela keenya san dura hoteela san dura taa'eetiin eeggachaa jira. Makiinaa hin argine makiinaanis walleen za'a tana booda hin deemtuun si'a. Asittiin gaama makiinaa eeggachaa jira. Hoteela kana kanaaf faaxeen guyyaa 2 wajjin teenyee asitti aniftuun barbaade jee karaa baadiyyaa deebi'ee faaxeen asitti gizeen deebi'uu Hoteela kana wallaaleetiin halkan guutuu deemaa bulee guyyaa meeqa hoteela kanatti akkaan itti deebi'u wallaalee rakkadhee maallaqaas fixadhee egaa ammas lamada ijoollee takka taa ijoollee teenya tabaalee takka tabaalee takka irraa maallaqa fudhadhu. Kuntuka zammaa dhaqeetiin achitti illee faatee faatumaa teenya achitti na duraa baatee deemtee ijoolleetiin deemetee faatumalleen hara sanaa ol deebitee anillee funtuka faatumaa teenya turte saniin dhaqee ammaan ol seenee funtuka sanii gizeen funtuka san dhaqu Faatuma deemtee jirti Abrahiim keenya deemeetiin jira kara sanaatiin ol deebi'ee na koottu Faatuma ijoolleettiin ol deebi'ee jarjareetiin saniifin deemee Ibrahiim amma kun bikkinan jiru ambaasarra makiinarra hin jira kara sanaa seenutti hin jira nan jette Faatuma anillee kun hoteela Faatuma keessa turte saniin jira baadiyyaarraa kaleen dhufee barbaade iftuu baadiyoo tanaas wanni viidiyoo maruu dhabeef bilbilli shaanan irra fixeetiin baadiyyaa keessa jira bilbilli ifaan irra fixeetiin baadiyyaa keessa jira ammaan kun zammaar dhufee zammaar irraa karaa sanaatiin deebi'ee jechuun anis taa'u jira takkanaati hordoftoota fi daawwattoota kiyya nafaana turaadha faatumallee ijoollee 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 siitii fi tiyyaas namatti dhiiftu hin qabdu saniif jarjartee kutte anillee maallaqa harkaa qabu qarshii harkaan qabu gama sanaatiin deemu deema nafaana turaa isiniin jaa qarshii fixannee maallaqa fixannee harkaan waa takka noolii illee hin qabnu tiraanspoortii hin qabnu saniif gama sanaa deebi'uu barbaade maallaqa barbaadeetiin gad deebi'aa jeetiin ani gama sanaa horuu deemaa baasee namichi iftuu dheengadda fuudhee ilma Oromoo tiyya karaa irraa fuudhee mana geessees kunoo gibbii na qollafatanii uummanni jaarsa jaartiidhaan ulaana cufanii na biraa deemanii halkan na dhufanii yaadni isaanii maallaqa buusii naan jechuu barbaadanii Jaartiin isaa intala tana isaa fiddee an nama taate hin beeku saniif nuti wanni mana kireessinee baadiyyaa keessa teenyuuf dalagaadha maallaqa buufachuu qabdi jetteeti jaarsa natti nu jirti jettee iftuu maallaqa 5000 buusinaan jaanii uummanni na dararaa jiranii na quba qabaadhaa jettee viidiyoo takka kalee martee gad dhiifte biyya iftuun rakkoo jabduu keessa waan jirtu birraa orrootis isiin mana faayidoo jeetii sirraa fuudhee gaggeessee saniif inni sammeenya biraatiin gaggeessine birraanis nafaana turaadha. Birraa warrootiif diinee guyyaatiif saa dalagattu jedhanii isaan yeroo sanii akka nama yaadee miti si gaggeessan gaggeessitanii garuu maaliif bilbiltanii dallaala itti kannitan eessaan geesse eessa geessan jettanii iftuura bilbiluu dhabdan tanaan isin komii isin irraa qaba namni gisee nama gaggeesse eessa geessan akkam goota miti yoo san eessa geessan jedhanii dallaala san gaafachuu qabdanii cal jettanii dallaala kannitanii gaggeessitanii dallaalli meeqa karatti itti taphachaa jira iftuun qoonqoo dhabdee waan nyaatu dhabdee karaa rakkachaa jirti nu faana tura hordoftoota kiyyaa kunoo birraa orrootiis akkasitti isii gaggeessitan jedhanii waasaappiin sirra bilbilee na jalaa kaasuu diddan jettee iftuun komee isin irraa qabdi eega gaggeessitan maalii fi eessa geessee akkam taate jettanii iftuu gaafachuu dhabdan birraa maaliif bilbila waasaappiin isin dawwaleetiin isin dubbisaa ture jechaa turte maaliif dubbisuu dhabdanii bilbila akkuma harkaan qabu waasaappiin isin dawwalaa ture birraa fi asaantiidhaas maaliif na jalaa kaasuu diddan isin jette eega gaggeessisaniif maaliif jalaa kaaftanii iftuu dubbisuu dhabdan birraa asaantii diinee guyyaa maaliif dubbisuu dhabdan obboleettii teessan gaggeessitaniif maaliif waasaappiin dilee isin isin barreessite uummanni na jeetu jira waan hin nyaatu dhabe qoonqoo na jira rakkoo keessan jiratte isin waasaappiin dawwalaa turte maaliif dubbisuu dhabdan mee gaafii tan naa deebisaa birraa orroo diinee guyyaa jaartiin tiyya rakkoo keessa jirti an jibbeetii miti isinis akka obboleettiitti eega gaggeessitan maaliif eessa geesse akkam taate iftu jettanii bilbiltanii hara isii geessan gaafachuu dhabdanii isin jaalattoota kiyya gaamma zammaar irraa karaa zammaar irraa karaa sanaa seeneetiin jira kabajamtoota jaalattoota kiyya lafaana turaadhaa gaa amma magaalaa sanaatiin jira ammaan tana gaa Daawwattoota kabajamtoota kiyya na faana tura. Ammaan tana faatee illee wal hin agarree isiinis makiinaa kortee na duratti na duratti of keessaa baate. Faatee illee makiinaa kortee na dura baate anillee isiin eegaa jira amma gara sanaatiin deemaa jira na quba qabaadha daawwattoota kabajamtoota kiyya na faana tura na isiniin jaa. Anillee ammaan tanaa gama sanaatiin deemaa jira na faana tura na isiniin jaa kabajamtoota hordoftoota kiyya. Iftuun gaa namni asirraan oofe birraa orrootii fi asaantii huudii diinee guyyaa itti akkalee dubbattee daawwattoota fi kabajamtoota kiyya dubbattee himte gaafaan beektuuni iftuuni akkatti asirraa deemtee akkatti jarri oofee hunda dubbattee jirti nafaan turan isin hin jaa kabajamtoota kiyya akkatti asirraa deemte hunda dubbattee jirti iftuuni namni asirraa na oofe birraa warroo asaantii uud jettee egaa gurbaan dheengadda iftuu karaarraa fuudhees ilma oromoo ta'ee iftuu fuudhee mana geessee akkamitti uleen cafaqa maallaqa buusi jee iftuun kun okalee viidiyoo isin gadhiifte viidiyoo iftuun kaleessa gadhiifte gurbaan mana nageesseeti oromummaadha jee mana nageessee uleen na tumaa jira maallaqa buusiin ulaa gibbii na qollofanii jettee haasa'u jirti mana nageessanii ulaa gibbii na cufanii uummanni na biraa deemanii akkamiin ta'a jettee iftuun viidiyoo isiin martee gadhiifte harkuun dabtanii daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya Ulaa na cufee gurbaan maallaqa buusii dooraal hangana buusii jeen na cafaqaa jira jettee viidiyoo gadhiifte. Saniifuu gurbaan kunillee nama fuudhee mana geessee akkamitti uleedhaan tuma ilma Oromooti. An Oromoodha siin gargaaraa naan jee mana na geessee. Akkamitti anaan deebi'ee jaartii. Na fakkaata yaa daawwattoota fi kabajamtoota kiyya gaa bikka tana na fakkaata. Anillee bikka tana irraanfadhee hin jira lafa tana keessa na fakkaata tana ifaateen eeggatti yaa hojjedhu. Magaalaa addaan hin beeku magaalaa keessan deemaa jira waan ta'eef takka hin beeku yaa daawwattoota kabajamtoota kiyya magaalaa addaan hin beeku baran deemuu malee. Faatiin naannoo kana jira batte mantra Faatu mantra isa kuttee faate na fakkaata yaa daawwattoota kabajamtoota kiyya gaa bikka tana na fakkaata. Anillee bikka tana irraanfadheetiin jira lafa tana keessa na fakkaata tana ifaateen eeggatti yaa hojjedhu. Magaalaa addaan hin beeku magaalaa keessan deemaa jira waan ta'eef takka hin beeku yaa daawwattoota kabajamtoota kiyya magaalaa addaan hin beeku baran deemuu malee. Faatiin naannoo kana jira batte faatee Isin jaa ammallee bikki irraa maraa jiru hoteela sanii hoteela zammaar keessa taa'eetiin isin maraa jira. Akkanaatti obboleessa kiyya dallaaltichi illeen zammaar kana gala jedhanii dhaqeetiin mana isaa dubbisaan afaan tura. Namni asirraa na oofe birraa warroo asaantii uud jettee egaa gurbaan dheengadda iftuu karaarraa fuudhees Ilma Oromoo ta'ee iftuu fuudhee mana geessee akkamitti uleen cafaqa? Maallaqa buusi jee. Iftuun kun kalee viidiyoo isin gadhiifte. Viidiyoo iftuun kalee isa gadhiifte. Gurbaan mana na geesseeti. Oromummaadha jee mana na geessee uleen na tumaa jira. Maallaqa buusi jennee ulaa gibbii na qollofanii jettee haasa'u jirti. Mana na geessanii ulaa gibbii na cufanii uummanni na biraa deemanii akkamiin ta'a jettee iftuun viidiyoo isiin martee gadhiifte arguun daftanii daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya. Ulaa na cufee gurbaan maallaqa buusii dooraa langana buusii jeen na cafaqaa jira jettee viidiyoo gadhiifte. Saniifuu gurbaan kunillee nama fuudhee mana geessee akkamitti uleedhaan tuma ilma Oromooti. An Oromoodha siin gargaaraa naan jee mana na geessee.